Guyyuu sumatti himaa. Hojiin galgala dhiiraa wajji qabu jira siin hin jenne. Taatana ammoo guyyaa dalaydee galte. Halkaniinis hojii maaltu jira? Dhalaaniin bara akkanuma beekta. Nama shakkuu isaanii amala isaanii hin beekta. Odoo takka odoo hin shakkine, odoo jaarsa hin shakkine takka raftee yoon beektii mitiiti. Dhiisa abboo, yoo nurra qaba, yoo nurra beekanillee kaadu dhimma kaan na jala. Jidhala. Ati anuma shakkuu tana dhiisi. Ati nan shakkin, an dalaguma irraa dhufu malee bakka biraatti akka dhaqeen beeku. Bakka biraatti akka hin dhufu. An dalaguma irraa hin dhufu. Bar ijoolleen nan bobbo shoqqee tanaa jira arboo. Keessaawwan baantu ta asi dhadhalatte haa maaliin siima boo. Ta takkaa laal namni dubbisee hin beekne laal. Ta telefoonaa warra qabattee hin beekne hin jiru. Tanaa jira arra ijoolleen dheeneetuma laal. Takka takka illee taatu qaaboo ija kakkaannee dhufnaan siin baana jee bara. Mee keeti jaakkata kiyya naaf mee achirra. Sa'a tana inni eessa deemta halkan kana? Hogguu maana gaafachaa oolte. Guyyuu sumatti hin himaa. Hojiin galgala dhiiraa wajji qabu jira siin hin jenne. Sa'a tana ammoo guyyaa dalaydee galte. Halkaniinis hojii maaltu jira? Akkas hin jee bara. Hojii jira. Laal ammaan tana hojiin tun maallaqa. Galgala yeroon si dhufeeti. Shaayin sirraa barbaadu. Waan sila haajamu hunda naa kennite. San booda deemeetiin galgala hojii jira, hojii dalagee dhufu. Ati hojii galgaluu hojii eessatti deemta, eessatti deemta? Laal amma waan akkanaa tan nurraa dhiisi. Si galee an galgaluu hojiin qabaa gabbiheetiin dalagee dhufaa nuufiin carraaqee dhufaan siin jee, yeroo hunda galgala galgala akka na gaafattu yoo taate an hojii tanarraa hamileen tijaas na cabdi. Dalaguma tanaa waliin jibbalaal gara fuula duraatti. Kanaaf mana keessaa hiraar hedduu, gaafii hedduu tana osoo narraa xiqqeessite laal naafis siifis irra wayyaa jeetii yaada. Hojii halkanii tana osuma firaa dhiiste irra wayya. Hin jijjiiramnu siin jee. Yoon hojii galgalaa tana dhaabe laal akkanatti akkamma jirru kana keessaa jijjiirama tokko fiduu hin dandeenye. Kanaaf hojii galgalaa tana deemee sa'a 2 fi 3f dalagee yoon dhufe hangana keessatti rakkoon dhuftu hin jirtu. Galgala galgalan dalagin hin bobbahin kun rakkoodha laal. Kanaaf jecha amma ati haasoo akkanaa kan arra boodanatti hin deebini, amma jaakkataa keenaa. Hojii akkanaa tana dhaabuu qabda. Maallaqni karaa kanaan dhufu narraa hafu. Taa'i immoo taa'i, hamilee nan cabsinii. An gaafaan hojii tana dhiise gaafa san ishee na uteessa laal. Hamilee na cabsuu tana yoo dhiifte dhiise. Amma karaa hojiitti deemaa yeroo na kuttee kan jaakkataa keenaa. Ati hamilee na keessa cabsuu sana dhiisi laal. Hamilee tana na keessa gad deebisuu dhiisi. Hamilee tana naa magarsi malee na keessa gad cabsu tana osoo dhiifte, hamilee dalagaa nama keessatti hin cabsan laal. Hamilee nama godhan malee. Kanaaf ati hamiluma na godhi malee dalagaa jette galgalaa tana duraas hin dhaabbatin laal. Hamilee na godhitu kana dalagaa akkaan deemu na taasisi laal. Kanaafuu ati hamilee dalagaa tana keessa caccabsiniti. Ka'i, jaakkataa keenaafti kaa sirraa hin deema ammaan tana. Hayyee, eega jetteefuu siifiin fida jaakkata keetis. Mee deemati amma. Mee deemiti manaafiti. Raas jechuun bar takka ta'e tana bar. Dhugu shaayii. Hayyee, eega jetteefuu. Naaf deemin. Ee. Galatoomii. Galgalaan gali. Ijoollee yeroo ni raffisaati. Galgalaan kottu. Hin turin. Tasanii? Ulaas nutti hin daddayin. Suuta daddayi ulaa. Yeroo malee dhuftee ulaa nutti hin daddayin, ijoollee yeroo ni raffisaa. Amma ammaan dhufa, amma ammaan dhufaan baana. Hayyee, nagayaan gali. Hayyee, nagee. Eenyu booseen? Wanti ishee. Haa, Mudassir. Mudassir, akkam? Taa'e. Akkam jirta? Mee lafa ga'e mee. Maal jirta sa? Abboo bari abboo micoo kalee agarre san. Awaana duraa fittee kaana duraa fittee kaan dirqittii manarraa sanuu amma laal dirqin nagadhisuu didanii hayyama dirqitti harkaa beerfe. Ati fittee yoo kaana duraa fittee. Bilcheesseen sin jedha abboo. Aboo fittee jirtaan hambisi hawaa xiqqishumallee taatu. Abboo duraa dhaabadhu bara noo amma eegale jaartiin narraa deemu diddee abboo. Jaartii maali duraanuu dalagaa deemtii miti fiteedha. Yaa Rabbi waan kana taateen beeku kadhadhee mataa dhungadhee aboo dalagaa malee jiraachuun hin jirtu jedhanii ofirraa sossobee. Si keessa gata garteessa. Rabbii kee waan kana itti hin beekneen. Akkas hin jenneeti. Anis mana keessa dalagaan deema jeetiin hin deemin maal goote yeroo tana jettee shakkuma kuduraa takkatti gadhiise maa kan nu shakkan ammoo isaan jaartonnummaan keenya kun maal wanni kan nu shakkaniif mee icciitan himuu dandeessaati nuuf. Dhalaaniin bara akkanuma beekta. Nama shakkuu isaanii amala isaanii hin beekta. Odoo takka odoo hin shakkine odoo jaarsa hin shakkine takka raftee yoo hin beektii mititi. Dhiisa abboo yoo nurra beekanillee kaadu hin bakaan na jalisse kaadu hojii ta'e. Tun dalagaa hin jettu. Akka iccituma ta'e qofa. Waa takka gama kiyyaamo yoo simarraa ta'e malee. Laal amma ani amma yeroo na kuttee jirti laal. Narra jalti amma ati fixxee waan duratti. Maal fixe amma Ni dhaqqabadhaa siin jee. Ni dhaqqabadhaa nan dubbisina booda. Laal akkas siin jee. Taa'ama jala jiraa jiru tan. Dhuguma dhugaatiin. Dhugumaan jedhaa jedhe dhuguma. Imallee sobo. Haga yoom takka bira taa'u. Amma yoo dirree baafneeti fuuna jenne. Nuti dhiisanii beeka. Akkasii miti. Shari'aanu hayyamta ilaa hangaa furti beeka. Laal amma yoo dirree baafne waa hin hayyamne jecha nuti dhooysatti 2 2 3 3 4 4 hin dandeenya laal. Kanaafuu geejjiba akka duraan oofnu san dhiisi laal. Lalaalee ammaan tana eegalle tana dhugaatti himneetiti. Haga harka geeffannutti. Akkan. Tole. Kanaafuu hojii ta'e laal itti fufiin baana. Tole. Amma nan dubbisin jetteere. Nan dubbisin. Abboota. Ni dhaqqabadha yeroo na kutaa jiru. Waan na jala badeefas hin gaafadhu. Achuma kasaan gaafadhu. Annan gaafate. Tole egaa jette. Hello? Achi. Mee. Hello? Akkin jette. Hello? Bar akkamati bareedu tiyya. Bar mana tokko tol jira. Maaliif kana godhatta? Laa bar mana tokko sirreessu jira. Saniif bara kana sautii dhaggeessa malee. Sagalee dhaggeessa malee waan biraatii hima. Hello? Dhaggeessu kan. Waa bareedu. Jira bati. Mee akkin jeetiti. Xiqqishoo san ammas deebisa amma. Maali? Laal itti kijibin dhugumatti dhugaa. Bare. Hello? Namatu laal. Hello? Telefoon harkaa darbaa kun. Usteetuma achuma keessaan naasoitu telefoon harkaa darbaa. Alo? Ayyee? Boodaan si bilbila. Bareeduti boodaan si bilbila. Ayyee? Boodaan si bilbila. Ayyee? Nagee. Waay sa'aan na kutte. Annaraa ziyaati. Maal ta'e? Waay sa'aan na kutte. Laal akkas hin jee. Fantisha kan nageetti laal amma an irraa fadhanii jedhe raaziyaati hulaan irraan battu kanaafuu nageetti nagee boruu nagaa nagee. Lafitti deeman irraa irraa baranne. Ammachitti deebi'atti. Raaziyaa tiyya. Raaziyaa. Raaziyaa tiyya. Raaziyaa tiyya. Raaziyaa. Raaziyaa tiyya. Sa'aa malee hin deddeemin hin jeen gurbaa kana. Ijoolleen rafu jirti. Sa'aa malee dhuftee ijoolleen jeeqin siin hin jenne ani. Bara akkasii miti yaa raasoti laal dalagaan arraan tan hanga duraanii caalaa baay'atteeti mana keessaa meeshaa gagguuranii ol guuri gagguuri ol guuri osmanaan jaanii akkanatti na tursiisan ati na shakkin siin hin jenne an dalagaa malee bakka biraatti akka turu bara an bakka taan irra jabaatteetiin anuu hangaan sii bilbileetiin dhuftee na gargaarte siin jiru takka. Hangas takkaan kee dalagaan na guddattee huccuu xiyyeetan hunda narra balleessiteetiin haareetti huccuu tanaa miicee uffadhee dalagaan hammaattee hanga durda caalaa ol guuri gagguuri gabbaas achi godhe dhukkeen jaakataa ayyaana hunda narra balleessitee huccuu xiyyeetan hunda dhiqeetiin haareetti uffadhee huccuu xiyyeetu yoo laal laalamu jaakataa ayyaana hundi jiidha laal ati anuma shakkuu tana dhiisa ati nan shakkinan dalaguma irraa dhufu malee bakka biraatti akka dhaqeen beeku. Bakka biraatti kan dhufu an dalaguma irraa hin dhufu isaan na tursiisee olii gad osoo meeshaa ta'an gabbuusanii laal bilbileetiin atuu akka dhuftee na gargaartu haa laal sittiin bilbileetiin telefoonaa ol fudhadhee akkas rasiin na duraa keessaa dhume keessaan qabu maallaqa keessaan qabu na duraa keessaa dhume malee duraan atuu akka dhuftee na gargaartuuf fedhe kanaaf dalagaadha malee waan biraa takkaaf hin turre laala takkaaf illee hin turre kofoon tun hundi duraan ogguun achi karaa irra bofaa ogguun achi dalagaa irra bofu jiituu dhufu osoo karaa kana deemuuti laal naa goggoyte malee kofoon tunu jiituu turte laal duraan huccuu tana hunda dhukkee na balleessanii odoon ficaa akka daqiiqaa takka hunda ol guuree gagguuree kaartona kaan gabbuusee ol baasee osoon akkasi dalaguu bar anaa bareedaa dhaquun ficaa ta'eetiin yoon dhufe ni rifatta jeetiin dhiqee akkasi uffadhee dhufe laal huccuu tiyyatuun amma goggoyte karaa kana laal amma kanaafuu shakkee irraa dhiisi ati amma ani kun jaarsa ati tun haadha mana kiyyaa ilmaan dila kana qabdu. Wanni shakkituuf maaltu jira haadha ilmaan kiyyaati kanaaf laal dulloome laal nama guddaas ta'e laal bakka amma na shakkituun jiraan dalaguma irraa dhufa malee kanaaf amma nurraa dhiisi narra filaatitti nurraa dhiisi kana yaadoo nurraa dhiisi garaan tura irra boodaanis kana irraa fadhaa nurraa dhiisi hiraar guutuu takka nurraa dhiisi laal amma qophee laal hafuura baasuu danda'u laal hafuura baasuu danda'u laal. Hello? Akkin jeeti uman qabdu isaati. Aboo torbaan lama dura aruusni qaatti baallamameeti akka ajaa'ibaa kanatti gaggeeffamu jiraatiti. Kootu dafii mooraa keessatti sittiin gabbaa. Aruusa dheenee kaa'arraan tana laal. Ijoolleen ta'a akkamtu jirani beektaa kaa. Ta isaan laaltee lafa laalle tana laal har'a. Dheeneeti boo qilleensu kanaa hojjiranaan jeebar mana keessatti kaanu kinqitee mana keessaa ogguma takka illee. Bar ijoolleen nan bobbo shoqqee tanaa jira arboo keessaawwan baantu ta asi dhadhalatte haa maaliin siima boo ta takkaa laal namni dubbiseen beene laal ta telefoonaa warra qabatteen beeneen jira tanaa jira arra ijoolleen dheeneetu manaa takka takka illee taatu qaaboo ija kakkaannee dhufnaan siin baana jeebar dafi dafi baatee mi'a dalagaarra dafi mooraa keessatti dafi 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 achi wal agarra yallaa dafi gaa amma yaana amma hayyee. Fayyaadha. Duruu na biraan baate? Ayyaay. Saboo atis duraanuu siin himne maali haate akkuma dalagaa irraa dhuftetti asin as baate moo uffata kanaan aruusa deemta ammaati? Maaliin barga hin deemanaan hin jenne. Aboo ogguun siimu telefoonaan aruusa deemnaa ijoollee bishaan fakkaatu tanaa jiraa siin hin jenne? Amma jijjiiradha rakkoon qabu. Amma deemeeti uffata kana jijjiiruudhaan akkana ta'e kottu huccuu babbareedduu uffatu. Akkas hin jenneeti. Aruusni akkami immoo? Dhaggeeffadhuudhaan aruusni ijoollee as keessa dhalatte maal gaafatte gaa? Bobboo shoqatan. Yaa kee rakkanne waa jijjiirra qilleensa kana jijjiirraayu. Kanaaf aruusa addaati jira. Kanaaf nu yaasi. Dheeyneeti. Akkam ofii babbaree burtukaana fakkaata. Aboo ijjuma tana firaa jira laal ijjuma tana agartee. Ijaa nuuraa qalbii maal akka jaarsan ka. Dheeyneet mana ijja tana agartee. Ijjuma tanallee daara baafnu kaabootis. Yoo waan biraa leedhamu. Yaa kee yoo nama harka dhungannaa yoo ta'u. Haala deemi jira. Dangoo eessa naa ida? Bakka itti shaayii dhugnu san ka. Bakka sanitti achii waliin dafi. Dafi mana keetti gaditti. Dafi dafi. Maalumaan jeessa yeroo nu gubeen maan sana. Ayyee dhume yalla nu yaasi. Akkeen jee gattaa himee wayii wal mari'anna. Ayyee. Maal jettanii? Laala amma nuti iccitii jabeeffachuu qabna. Iccitii jabeeffachuu qabna. Iccitii hoggaa jettu. Amma bakka sana gudheen ilaa dubra bobboshoqqee kanaa jira beeka. Ayyee. Kanaaf nuti dubraa wajjin wal taanee bakka uummanni geeffatu sana achi geeffanna ijoollee. Kanaaf ati iccitii jabeeffadhu. Ammoo guyyaa achi beerri keenya nu dhagee dhumattee beeka. Dhumattee dhugaatti. Kanaaf iccitii teen akkam baan guyyaa iccitii teenya baatellee ni kaanna jechuudha wal taanee. Atummaan nama iccitii jabeessu taanaan guyyaa beerri keenya yeroo dhaqabellee ni kaana laala. Naafi ati saayibaa miti. Tole. Warri kiyyaas warra kee gaafata. Waa'ee kiyyaa. Si galee warra keetis waa'ee keetii warra kiyya gaafata. Na duuba nuti beerri keenya saayibaa ni beektaami. Akkuma nuti walitti saayibaatti. Dhugaa. Kanaaf iccitiin teenya jabaachuu qabdi laala. Tanumas dhaammadhaan. Ayyee nan jabeessa. Waa takka. Siin amana. Imaan shakkin. Wayii baaftaa iccitii. Abadan. Sumaar kan baatu. Abadan. Hin mucucaattu. Hooma. Lafatti hin buutu. Waa takka. Hin bashayitu. Tolan jedha. Iccitiin akkas taanaan nu jabaatte ammoo waliigallee jirra nu kaasni yaana. Hayyee waliigallee.